Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya argafuuni kabajamtootaa fi jaalatamtoota warroota garee hordofii tokkummaa jalatti argamtan lafaa fi bakka isin jirtan nageenyii fi badhaadhinni milkaa'inni guddinni isiniif haa baay'atu jechuun jaalladha. Akkasuma warroota maqaa kun beekneef Sumayyaan jedhama dhalattuu Oromiyaa kan ammaaf jiraattu Dubaay Imaaraatiidha. Akkasuma namni jarraa bareedaa raawwatamaa kana dabarsinaaf laatee Abdullahi koo jaalatamtuu fi kabajamtuu Lideerbistaanii baariin irraa iddoo galatoomii jechuun jaalladha. Akkasuma jaalatamaa fi kabajamaa lideerobtii keenyaa Naayiroobii irraa iddoo galatoomii jechuun jaalladha. Egaa ani sababiin sirna gabaa fi gurgurtaa kallattii filadhe bilisummaa fayyaa, bilisummaa yeroo, bilisummaa maallaqaati. Akkasuma namoota carraa kana barbaadaniif yookaan fedhii kana qabanii dabarsii laadhee akka inni bilisummaa fayyaa, bilisummaa yeroo, bilisummaa maallaqaa argatuuf jecha. Egaa har'a maaliin isinii dhufe akkuma beekamu namni maaliif akka kaampaanii kana yookaan biizinii haala bilisummaa yeroo, bilisummaa fayyaa, bilisummaa maallaqaa jechuuma jenna malee maaliif akka yookaan dhimmi yookaan gochaan dhimmi jechuun keessanii oolu. Gochaanis ni mul'ifama. Nama kaayyoo qabuuf yookaan nama obsa qabuuf gochaanis ni mul'ifama. Guyyaa isaa eeggatee jechuudha. Akkuma beekamu ani akkuma nama tokkotti qacaramtuu yookaan gabrummaa keessaa mana jireenyaa madaamii keessa kan jiraatu osoo ta'u akka carraa ta'e obboleettiin kiyyaa kan akkaan jaalladhuu fi kan akkaan kabaju karaa tiktookii irraan na dubbiste akka inni dalagaa kana dalaguu na taasifte hedduu na galatoomii jechuun jaalladha. Akkasuma namoota akka inni jajjabeessee akka inni jajjabaadhu akkaan jechoota namaatiin hin qubne akka inni waan namni naan jedhuu fi chaalenjii garaagaraatiin hin qubneef na jajjabeessaa ture. Abdii Sammaa Kaayinaa Naayiroobii irraa hedduu na galatoomii jechuun jaalladha. Egaa amma maaliin isin dhufe akkuma beekamu kaampaaniin keenya piroodaaktiiwwan fayyaa 10,000 ol kan oomishe yoo ta'u keessaa gartuuleen nyaataa 2,000 ol keessaa ani kan itti fayyadamaa jiru qabadhee isinii dhufe jechuudha. Akkuma beekamu namoonni tokko ammoo soba jechuu dandeessanii maaliif kanaaf akkuma laaltanii argaa jirtanii isinii mul'isuudhaaf yaalii godha. Akkuma beekamu daawwadhaan garaagaraa kan itti fayyadamaa jiru keessaa kunis ni jira. Akkuma beekamu kaalshiyeem paawudariin kan oomisha keenya keessaa kaampaanii keenya oomisha keessaa gartuulee nyaataa keessaa kan awwalaati jechuun danda'ama. Maaliif faayidaan isaa maalidha jechuu dandeessan? Akkuma beekamu barnootaanis baranneerra warroonni barannes akka baratanii barbaada. Kaalshiyeem paawudariin akkuma beekamu uumamaan kan qaama keenya keessatti argamu. Keessaa 99% 99 kan lafee qaama keenyaa keessatti argamu yoo ta'u persentiin takka foon keenya lallaafaa keessatti argamti. Inni kun ammoo kan 99 lafee ilkaanii fi humnoota garaagaraa keessatti lafee keenya keessatti kan argamu yoo ta'u persentiin takka tan foon keenya keessatti argamtu gaafa isiin tuni nyaata madaalamaa yookaan nyaata viitaamiina qabu nyaanne yookaan nyaata gahaa hin arganne qaama keenya keessaa gaafa dhumatti akka lafee keessaa ergifattu taasisa. Gaafa lafee keessaa ergifachaa deemte deebisuu gaafa hin dandeenye qaamni keenya dadhabbina yookaan dhibee garaagaraatiin miidhama garaagaraa keessa nu seensisa jechuudha. Tokkoffaa mataa keenya nu gubaa qaamni keenya dadhabbina gara manguddummaatti osoo hin gahin umuriin keenya osoo hin gahin dhibee garaagaraatiin saaxilamna jechuudha. Akkasuma ilkaan keenya ni dhiigaa ni dhukkubaa dhibee garaagaraatiin saaxilamuu dandeenya jechuudha. Kanaaf inni kun akka nu waan kana hin saaxilamneef kan faayidaa nuuf kennu jechuudha bakka bu'aa isaati. Akkuma beekamu si wajjin kan bannu ta'a wajjin turtii kaalshiyeemiin kun kan abbaa firee of keessaa jechuun paakeettii keessatti waan akkanaatu jira. Akkuma
beekamu. Isa kana yeroo fayyadamu inni kun viitaamina 400 kan qabu jechuudha. Isa kanatti fayyadamnee faayidaa keenya tokko fayyaan faaya jechuun faaya. Awwala wanti ani kaampaanii kanaan gargar na goosise qacarrii fi jireenya kamiin keessattuu kan dhuunfaallee ta'ee kan yookaan keessatti na gammachiise maalidha? Qacarrii kamiin keessattuu bilisummaa fayyaa fi bilisummaa yeroo wanti jedhamu hin jiru. Garuu kaampaanii keenya keessatti awwala kan dursu maalidha? Bilisummaa fayyaati. Kanaaf bilisummaa fayyaa jechuun waan hunda kan caalu kan waan ati hawwitee abjuu kan kee akka milkeessituuf sababa siif ta'u ati gaafa fayyaa qabaatte waan hunda galmaan ga'uu dandeessa. Akkasuma namoota biratti illee kabajaa qabdaa. Uf jaallattee waan tokko karoorsuuf gaafa fayyaa qabaatte. Garuu nu jireenya qacarrii keessatti bilisummaa qarshiidha bizineessa barbaanna malee bilisummaa fayyaa jedhame kan yookaan yeroo nuuf kennu hin jiru. Kanaaf ani baay'ee irraa gammadee jira. Isinis akka gammaddan abdiin qaba. Warroonni kaleessa sobaa turtanii maaliif wanti kun dhugaa miti jettanii ani sumayyaan jechoota namoota tokko jechoonni baay'een hin jira. Jechoota san obsee har'a as gahee borus bakka biraatti akka ga'uudhaan abdiin qaba. Warri obsaan keessa taa'ee warri obsaan eeggate yoomuu galma kamuu ni ga'a isinii jedha. Akkuma sanii wanti biraas waraqaan kun fakkeenyaaf waraqaa lama. Waraqaan kun tokkoffaa maalidha? Kan eenyummaa keenya yookaan akka nu sisteema keessa seenee waan dalagaa jiru sisteema waraqaa ragaati jechuun waliigalatti waraqaa ragaa kana maaliif nu kenna? Akka nu dubbiin soba osoo ta'e waraqaa ragaa fi itemii ragaa jettanii sinillee itemii waraqaa ragaa ni qaba. Maqaa koo hanga abbaa yookaan hanga akaakootti akkasuma liidera kiyya jaalatamtuu fi kabajamtuu kan affeertee iddoo kanatti akkaan dalaguuf yookaan akkaan bakka kana dhaabbadhu nu taasiftes maqaa ishee ni kaa'ama. Akkasitti wajjin isinii kennama jechuudha. Waraqaa ragaa lamatu isinii kennama. Kanaaf warroonni abdii hin kunne yoomuu galma ga'a. Warroota abdii kutatuuf yookaan jechoota namootaatiif bakka kennuuf ammoo yoomuu abjuun isaa abjuu ta'ee hafa. Kanaaf har'a isin argitanii boru bakka biraatti na argitanii. Viidiyoon kun ammoo warroota kaleessa hin dandeessu naan jedhaniifis barnoota ta'a jee yaada. Warroota haarawaafis barnoota ta'a jedhee yaada. Kanaaf waan irraa barre boodas kan wajjin walitti deebinuu ta'a. Piroodaaktiiwwan garaagaraa fakkeenyaaf dawaan ilkaanis piroodaaktii keessa ni jira. Waan baay'eetu jira. Garuu ani isiniif yerootti naaf hin kennine. Kanaaf inshaallah hojii walitti deebina nagaara naaf fayyaa naaf ta'a isiniin jedha.